Oromoon qabsaayaa hudduu siin qabu. No. Kana adda baasuun dirqamaa jechuudha. Anamma dhimma dhuunfaa kiyyaa namaan wal loleetiin yoo namni ilkee firii 32 qabu, anuyyuu 30 moo 31 narraa yaase, gabbayee Oromoo Oromoof jecha tumame jechuun qabu. An biyya kanatti waraanamee beeka, wallaahi, hidhamee beeka, wallaahi. Wallaahi kun harka kiyyarra gadaannisa jira nagarree. Tumamee hidhamee beeka. Xis ximbis. Waan duriyyee Masrii ati qabeetiin karaa gubbatti ati biyya kanarraa waan oomti xinfiin mana keessa oofeef, maaliif miskiina lamaa sadi asirraa na jaalatu boochisa? Waay! Artistoonni keenya ka Finfinnee kun ijoollema TikTokitti ta'anii bara. Amma sadaqaan TikTokii kanarraa yoo dhabamu amala akkamiitu jira? Shiran natti shirame, shiran natti shirame, akkasoo ta'eera, ani hin beeka nama shira natti shirame, guruppii ijaarame, maarromma inde. Aktivistootuma sadaqaa TikTokitti ta'e bara warri Finfinnee illee. Oromoo jecha hoteela dhayxee, Oromoo jecha farshoo dhuyne, Oromoo jecha tumamte. No. Fedha mataa keetiti. Simmeetii keetiif, suusii keetiif dhayxe, humnaa ol dhuyde, irratti wal lolte. Isaayyuu intaloon Habashaadha. Ka irratti wal lole lamaan korma Oromooti. Maaltu Faannoo maqaa balleessiree? Faannoon xilaata Oromollee yoo ta'e mina gabba. Maaltu Faannoo maqaa balleessuu fide? Maaltu Oromoo boochisuu fide? Miskiina akkanaa kana ka koomentii jala dhufeetiin hin bahu. Silaa Rabbi nuu laaffise, imimmaan ija keessaan buufnu, wanni hundi koomentii jala jira. Hay! Chaayinaan tun barin tolchite. Xaaxaa meeqa nurraa buuse Chaayinaaf doo Tiraamp, maali, namichi Feesbuuka bara qabu sun. Eenyuun abbaan Feesbuukaa sun? Maqaa isaa na barreessaa meena jalaa bade. Namicha Feesbuukaa san. Namicha Feesbuukaa san maqaa isaa eenyuun? Hin beektanii? Maark. Amuu koo baguma si qabadheenee fiqir. Maarki fi Chaayinaan, kaampaaniin Chaayinaa, wallaahi wallaahi, xaaxaa Oromoo irraa buuse. Oromoo irraa xaaxaa buuse bara. Waan takka. Kolfaatuma mana kee keessa ciiftee fataa jedhaa. Ashaangulliitti imimmaanii kana gadhiifta bakka. Goota ko, goota keenya. Inni acee nyaate kunoo siif foolachaa jira. Inni maarroo ta'e kunoo siif foolachaa jira. Inni akkana ta'e, inni harkaa fi harma nu mure siif foolachaa jira. Issu koo qabsoo irratti miti bara. Osoo ashaangulliitiin imimmaanii kun jiraatuu baate, Maarkiif kaampaaniin Chaayinaa kun nu uumuu baatanii, Oromoon eessuma dhaqee booyadha bara. Eessuma dhaqee booyaan kana rakkisaa jiru kana bara. Eessuma dhaqxanii boottan Oromoo? Osoo ashaangulliitiin imimmaanii kun jiraatu baate, eessa dhaqxanii boottan? Yaa? Haa galatoomi. Galatoomi jedha. Kaampaanii TikTok galatoomi, Maarkii galatoomi jedha. Namni nama hin galateeffanne Rabbiin hin galateeffatu jedhan. Oromoon jara kana lamaan galateeffatuu qaba. Sirriitti galateeffadha. Sirriitti. An abbaan fedhe wal ajjeese imimmaan nan qabu. Wallahi imimmaan nan qabu. An garaa laafa malee ija laafaa miti. An jireenyuma kiyya keessatti garaa laafa malee ija laafaa miti. Ashqaabbaxee booyuun beeku. Isuma dhugaayyuu yoo namarraa rifadhes booyuun beeku. Hinnayaa dubbiin na harkaa babbada malee I don't cry. I don't like cry. Ani faranjii gurraatti dabar. Ani ilma booyee boochisuu kanan beeku. No. Even gaafa Jawaar fa'aa hidhaa turan Oromoon hundi gabbayee booyaa ture. Anaa guyyaa tokko booyu argitanii? Qabsoo karaa nagayaatiin qabsaayaatuma turre malee, sagalee matayaafii turre malee, I don't like, I don't like. Gaafa uummanni boora uffatu, gaafa uummanni diimaa uffatu, gaafa uummanni waan fedhe uffatu, nuti cal'ifnee polotika makeenya axanaxanaa turre. I don't like cry. Booyuun jaaladha. Banii boo'ichaaf dhalaterraa illee miti. Eduu ko what happened jette. Eduun tun illee afaan Oromiffaan beektu badaa fuudhee barsiisu. ማታ ተጣሉ። እዚች ላይ በናትሽ በሽጉጥ በሽጉጥ እግር እግር ተሰባበሩ። በናትሽ ጓደኞቼ እዚች ቆንጂት ቆንጂት ላይ ተጣሉ። አማርኛ ያው አንቺ ኦሮምኛ ትንሽ ነው፣ እኔ አማርኛ ትንሽ ነው። እንዴት እንዴት ነው የምንስማማ? ግን እኔና አንቺ በጣም ነው የምንዋደደው። Anallee gaaf tokkotu jaartii namaati irratti maammadoon ajjeesa beerri hundi si jaaladha jetti. Akirri kiyyallee caalama bultu, yaa Rabbi, akirri kiyya caalaa bultumeeti Andu'aalamin hin godhi, yaa Rabbi, du'aa hinaa godha walla. Kun ammoo osoo gastii bane beerri hundi si jaalatti. Guyyaa tokkotu maammadoon beera namaati irratti shugguxii miila jala na gogombisa irra marti. Yaa Rabbi, macarashaa kiyya jaartii namaati irratti rasaasa dhamuu nan godhi. Sodaadhe wallaahi. Open guest jetti. No, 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 I don't like open guest. Qabsoorra jirra. ኤዱ ትግል ላይ ነው ያለ ነው፣ guest አይደለም። ትግል ላይ እኮ ነው ያለሁት አሁን እኔ ትግል ላይ ነው ያለው። ወይኔ ኢዱ እኮ አንቺ እኮ ይሄ ኦሮምኛ አትሸገረሽ። የ guest ጊዜ የለም። በጣም ትግል ላይ ነው ያለሁት አሁን። Akkasuma qabsoorra jira jechuun qabsoorra jira jechuun akkasuma baati akkasuma akkasii okay jette እና isa dhugaa Rabbi namoota gurguddaa as jala jira, waa hedduu haasa'uu fedhe dhiisaara. Amma isuma dhugaa Rabbi, amma namittiin kuni እቺ አሁን ማለት ነው፣ እቺ አሁን ሴቲቷ ማለት ነው ከአርቲስtiin gurguddaan lama irratti rasaasa miila keessa wal dha'uu miti. Taranyaan namni taranyaan tokko irratti walitti aara aaruun qabu. Ka xuuxxuut የላትም፣ ka qixqix የላትም፣ ka አፍንጫ አፍንጫ የላትም። Kunoo faaxuun duubaan baheera. Naziir Nuuraa baro rifeensi irraa dhume. Mee artistiin gurguddaa Oromoo kun yoo namitti hudduu hin qabne, harma hin qabne, funyaan hin qabne, hidhiin isii wansi laga Abbayaa ga'u, dhala afaan bal'aa, hudduun isillee haganuma bal'aa. Lamaanuu hin gaya bar, orofaa yoo wal eeggatan, wal bira hin seensisaa bar. Maaltu shugguxiin irratti wal dha'uu fide? Inde. Oromoon hammataadha taraa waliin eeggattu, hunduu jaartii manaa qabdi. ሽክሸካ አይደለም የምርቃና ነዋ። Orofaa wal eeggachuu yookiin hin didu. Finfinnee sanitti beerri nama hin didu, goddanyaa shinxirii jedhama bar. Faaraa bar Oromoon kun wallaahi anu osoo Finfinnee ila dhageeffadha. Diqaaltota afaan Oromoo dubbattan warri Finfinnee keessa jirtan sammuu qabdan, Amaariffan beeytan, gabbaatanii nu boochisina. Yoo dhalaa takka simmeetaawii taate ijji irra si bu'e, isii ufitti waamtee irratti uf ajjeesu osoo hin taane ጎደኛሽን ጥሪው ፈታ አብሬ እንላለን jedhama. አማርኛ ነው ይሄ በአማርኛ። Amaariffaan beeku bar Oromoon Finfinnee kun. Artistii kee maarroo kee dhaqee jaamboo maarreedha. Maal jedhanii maqaan isaa Goorgis maarree maali maqaan isaa biiraa kana baddallee ምናምን ትልቁ ትንሹ ምናምን አለ ሀረር ጠጪ ነበረ naan jedha yoo nama gurbaan kun dhugaa ture angizeen akkatti maqaa lakkaa'u kana Google godhee isinitti himaa jira እናንተ አያም ኡስታዝ ሀረር ቢራ አዎ kun suusanyoonni warra dhugan jala hin jira እና ከዛ ጊዜ takka lama fut gootanii isinitti bareedde ufitti as waamtan, ንስኪ የኔ ቆንጆ jedhama Amaariffaan, ንስኪ የኔ ቆንጆ ዛሬ አብረን ፈታ እንላለን ይመችሻል jedhama። አይመችን ችግር የለም ምናምን jedhamee gaabbazama. ከዛን shugguxiin irratti warreebuu osoo hin taane gizee isiin teettee takka lama qammaftee isiin hammaama dhayxe. Amala dhalaa Itoophiyaa mana dhugaatii keessatti taraa takka lama qammaftee hammaama dhayxe. Gizee isiin hammaama dhayxee biiraa ho'aaf kabiraa alaa fidi jetteeni, yoo qorraa qorraa sila qorraa dhugama firiijii baame. Kabiraa alaa fidi jettee, burcuqqoo fidi jettee surprise gootaaf. Surprise beektanii, ho'aa fi qorraa walitti dabaltaaf. Walitti dabaltaaf. ከዛ isiin ho'aaf qorraa kana wal makee fut yoo goote daftee sakkarti, wacilleen sitti hin baay'atu. Waciin sitti hin baay'atu. Daftee sakkarti. San booda antee baaraadaa malk fiqiranyaa ta'e yoon ta'in jechuudha. Yoo feete taraa eeggachuu dandeetta. Yoo feete gooddanyaa isiiti miti yaa ofiitii fituu dandeetti jechuudha. Biira ho'aaf qorraa walitti dhuyna. Jarribu mokkoraa deema waan kana soboo jettan. Mokkora hin beeyta waan nun beeyne jira. Yoom as geenne salphaatti jedhe bara. Yoom as geenne salphaatti. Jabaan biiraa qorraa fi ho'aa waliin naqee dhalaa habashaa sakkarseeti jedhe. Geerarsa kun qabadhu. Yoom as geenne salphaatti jedhe. Jabaan biiraa qorraa fi ho'aa walitti naqee akka hojiin ittiin baay'annetti dhalaa habashaa sakkarseeti. Habiibti yoo duraan ka kaartoonii guutuu dhuydu taate saaxinii guutuu dhuydu taate ከአራት በላይ አጠጣም። ሙቁና ቀዝቃዛው ከአራት በላይ አጠጣም። የፈለገች ጠጪ ብትሆን ማለት ነው። አለበለዛ ፍላጎት ምሲ ሄደ ከፍሪጅ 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 ጀናን saaxinii lammaffaa tagalabattu jirama. Warra Finfinnee kana raachaa garaa jira malee hin jettu bara. Jala gatteennan muluu saaxin cammirii malee cammir cammir. Xiree kana nyaattee awaazee kana xiqqoo qammaftee jennaan awaazeen garaa ho'isa fut kootisiin. Fut birrii kabaasu sii miiree baalaa gizeedha. Maqaan isin tole Oromoo baalaa gizeeno. Lahood mi balaa hin lam kiisuu baadoonu. Tokkocha qabu gurguratee dhaqee baalaa gizinnatti uf fakkeessuuf affeeraa bula jechuudha. Kiyyaa dubbiin akkan. Innaa zooroo zooroo duuti Oromoo huddurraa fagaachuu qaba. Hin dabbara bannaatachu. Wallaahi hin dabbara baqa. Hin dabbara. Gisee hunda Oromoon huddurratti du'uu hin qabu. Huddurratti wal tumuu hin qabu. Eeshi maali? An dhiyeenya kana fa'aa Oromoo waa'ee biyyaa haasa'u dhagarre bara. Yoo jaarsaaf jaartii wal nama 10,000 15,000 20,000 taa'ee dhufeeti dhaggeeffata. Haraaraa hudduu qaba bara Oromoon guutuun isaa. Dhiiraan dhalaan isaa. Xiinxalli isaa mul'imaa gad ta'e bara. Mee gargaarsa biyyaati irratti Oromoo argamu argitanii? Gargaarsa nama dhuunfaati irratti Oromoo argamu argitanii? Waa'ee biyyaati irratti Oromoo argamu argitanii? Jaarsaaf jaartii wal hin lalle? Girrrr girrrr walirraan koree bu'a. No. That is not good. Wanni amma isin godhaa jirtu kun akka hawaasattis, akka feemasootattis, akka artistoota Oromoottis kamatoo samaaniyaa xuruu miti. Gaarii miti. Wuxuu bakka namni bakka madhalatee irratti maa of ajjeesa bare. Inde maal kun? Gaarii miti dhiisaa. Wasfeen saayizii qabattee tokko arrabaa tokko raggaxaa jirti. Wasfee anamma Caalaa fi Andu'aalam illee anaa walqixa artistoota Oromooti. Baay'een jaaladhaani. Baay'een kabajaani. Garuu maal godhan hoteela artistiin gurguddaan kun? Maaltu dubartii irratti shugguxii waliin baafachuu fide amma dhalaan Oromoo guutuun jarri kun yoo gaafatte hin didani bara. Hin didan isin hin didan. Ifin caalaa amma beerri hundi gisee sagalee isaa dhageettu qeerransa kiyyattee of keessa fincooftu Andu'aalamii miti anaayyuu nan diddu. Dhibbarraa shamarran Oromoo 90% nan diddu. 10 yoo didde malee 10 nan diddu sunuu jazbaa ta irratti qorre ta irratti qorre malee anumaa nan diddu. 10 nan diddu sunuu ta irratti qorre ta abaaramte jechuudha. Ta shiishan irratti ajjeesoo taate malee dubartiin Oromoo ta fayyaa qabdu ta meeshaan isii dalagu anummaa yeroo qabu anaayyuu hin diddu jaraa miti. Amala dubartii keessaa feemasiin diddu dubartiin. Feemasii, balasilxaanii, shifeerii, artistii hin didan. Kanaana isinitti hima. Faarawwan warra hoteela deemtanii dhala takka irra shuguxii wal tumtan. Bara aktiivistiin tiktook ituyyuu jaalalaan maqaan ganama irra jijjiiramu artistiin Oromoo gurguddaan lama gabbayee shugguxiin namitti goggoyduu tanarratti hoteelatti Wal tumuu jechuun maal jechuudha? Sheemidha kun akka sabaatti. Shame ነው wallahi. An dhuguma isinitti hima. Duuti Oromoota Finfinnee hoteelaa fi hudduu beeratirraa fagaachuu qabaa jedhaan. Ani tun feetu jaartii Andu'aalamaa taatu, feetu chiikii Andu'aalamaa taatu, feetu chiikii caalaa haa taatu, ayaa gabaanyim waan feete haa taatu, ራሷ ጉዳይ አላቃትም አታቀኝም። Garuu Oromoon Finfinnee keessa jiru yeroo hunda duuti isaa tumamuun isaa hoteelaaf dhala irratti ta'uu hin qabu. Hin qabu. Intala diimtuu takka bira ture. Intala takka hoteela san ture. Sheemi dabar. She is ሁለት ሁሉ ላይ ተጣሉ ነው። አይኔ አማርኛ ጻፉ ኤዱን ቱሪሌ ረከቴ ኤዱ ኤዱ የኬት ላምጣ? እኔ አማርኛ አሁን ትግል ላይ ነው ያለሁት። እኔ ቆንጆ ተሸገርሽ እኮ አንቺም እኔ ከኔ ጋር እንዴት ብዬ ላስረዳሽ? እኔ አማርኛ ትንሽዬ ናት። Ani ka isinin jechaa jiru yaanni kiyya maali? Yaanni kiyya maali? Oromoon Finfinnee keessa jirtan amma booda tumamuun keessan, wal loluun keessan, du'uun keessan hoteela fi dhalaa wajji ta'uu hin qabu. Nu gaheeraa baqqaan bakka ibqaan akka isin jechaa jiru kana. Caalaan tolche jechaa hin jiru, Andu'aalam tolche jechaa hin jiru. Ayaa gabaanyu. እሱ የራሳችሁ ጉዳይ ነው። Bosona seenaa wal naqaa, baadiyyaatti wal baafadhaa wal naqaa, kophatti wal mamadhaa wal naqaa, garuu hoteela ta'uu qabu. Sabaaf sablammii meeqaa isin arga achi keessatti? Isin artistoota Oromoo gurguddaa raba. Ija sabaati bara. Akka isin jechaa jiru kana. Isin galeera. እንዴት artistiin Oromoo gurguddaan tokko dhala irratti hoteelatti wuskii quufee shugguxii warreeba jira. Maal jechuun walii obsuun hin jiru, wal gorsuun hin jiru, walii dhiisuun hin jiru, waliin ga'uun hin jiru. Walii obsuu jira aadaa Oromoo keessa, wal gorsuu jira, walii dhiisuu jira, waliin gayullee jira yoo nuroo waddade. Daqiiqaa 5 dhaabattee eeggatta ka jirtu algaadha. Shoortiin jira Itoophiyaa rabbiin laaffise. Itoophiyaan waa'ee seksii kanatti faranjii bara. Biyyi dimokiraatawaan zinaa dalaguu irratti akka Itoophiyaan jiru. Itoophiyaa እንደ Itoophiyaa የለም እኮ shoortiin jira, adaariin jira, tidaariin jira. Hay Itoophiyaa. Shoorti jetteetuma duraan gaafa nu biyya jiru san birrii 10 amma 50 caalu. Shoort shoorti noo adaarii jettee birrii kennitee qabdee ol seensiftee taaptaap gootee akkuma nama biraa deemte. Isilleen qamisii garraatteetuma si wajjin baatti. Uummata isaa lafe ta'e Itoophiyaa. Nama faaramaa taatan isin. Namittiin hoon jettee isin wal nyaachisuuf malee daqiiqaa 5 caalaa wajjin haasoftee shoortii dhayattee deebitee Andu'aalamin bira dhaquu dandeetti. Biyya mirgi seksii eegame Itoophiyaa keessatti artistiin Oromoo gurguddaan lama shugguxiin intaloo goggoyduu hudduun qabna irratti wal tumuu jechuun maal? Mee amma tana maal isiittu bareedaa irratti wal lolan ishi? Haa xiinxalinu mee. Mee amma tana maaluma isiittu bareeda? Min waanoo ishi? Chi min waanoo? Xaawulaa qeex. እናቷ አፈር ትብላ. Hoppiin gatti jedha baatiin kiyyallee hin banu gatti ta'aatu jedha. Booda saayizii qabatanii Oromoo waliin kaasuuf. Ani qixxetti tuma hundaayyuu kaan achi qabee kaan as hin qabu. Hunduu kenna waan ta'eef kaan achi qabee kaan as hin qabu. Inde amma dhiyoo kana baatiin eenyu Andu'aalam Ameerikaa ture warri Ameerikaa amma Andu'aalam irra gola. Warra Saawuz Afrikaa hunda caala irra gola. Warri Shawaa yoo ol galche Caalaa godha. Ofii lamaanuu Shawaa Andu'aalam Arsitti dhalate malee gara geessanii jiru. Gandummallee gara wal fiddanii jiru. Kanaafi lamaanuu artistii kenna. Baay'ee jaalannaan, baay'ee kabajnaan. Carraa kanatti fayyadamuudhaan hanka jechuu qabu, Oromoon bobaa dhalaa jalatti du'uu hin qabu. Maal dirqama dhalaan si kee du'a kee dhalaan arguu qabdi jedha bara. Oromoon kun hin abaarame jedha bara. Biyya keetiif du'i, du'uu barbaadda taanan.